Ashaamar kafuuni kabajamtoota jaallatamtoota uummata waaqaalee hordoftoonni Oromoo Entertainment kan maatii Oromoo Entertainment taatan hundi keessan isin bira taree uummata koo bal'aa nageenyi koo kan onirraa madde bakkuma isaan jiretti haa qaqqabuu isiniin jecha hojii ajaa'iba prank jedhanii nama imimmaan boojjisan tokko beektanii miti isa qabadhee isinii dhufaani yoo naa milkaa'e yoo inni naa milkaa'e like yon namil kainis carra ko te wangu qabu isin damo tro kana mil kauf doa ida nabira dapada sin jeda ka gulfe sin biram bauti sin jeda akati na hordofau mucaan kun walbeena hariyada sirti waltana wani na debus hillalla atina makana kanati ida na makanati anduran makanati sau kesa kisir sitti madda abtmal gota kesa ki erga namni mana gargar bae akamiti Mistira mati tokkotiin bakka deemtutti gannaqa deemtadhaani waa naan jedhu mootinu na hojiin hordofaa yoo na jalaa kaasne hojiin biizi godhan beeku Halo. Oh, ara namicho. Oh. Akkam gurba? Halo. Akkam gurba jirta? Jirta akkam nagayame. Jajjabatta. Ayya feeti. Maqab alhamdulillah akkamati. Nagaa gala sarafta alhamdulillah. Nagau magaru? Ma. Waa dhagee beekta? Waa dhagee guyyaa si dabalee ture beekte? Maal? Dubbii wayii nama osoo wajjinaa softanii dubbii wayii dhagaamtee naan jedhini beekta? Ayyee. Simarraa dhufe moo mucaan kana warraa dhufe moo dura waan akkanaa hin qabu namni dammootinuu wal abdatee wajjin namni wajjin maatii ta'e tokko akkamitti deebi'eetiin alagatti nama haasahaa ka jedhu tokko yaadee ture beektaanis? Waan akkamiin? Maal waan haasoftan beektanii waan siif mucaan lamii wajjinaa softanii beektanii waan haasoftan dammootinuu yoo dhuftaniitiin inni irratti waan barbaadde naan jette sitti aaraa waan barbaadde na goote sitti aaraa ni fo'e. Maa inni waan na himisa maa inni waan haasoftamaan beektameeti? Anaaf si waggaa takkaa fi wayii mana tokkos wajjin galleemi? Waa'ee kee moosil. Na dhaga'i fo'e. Sirriitti har'a na beekta moo duraan na beekta? Sirriidha si beekan maal ilmi namaan jijjiiramaa mire? Ani jedhu yookaan waan wayii maal gootaa wanna wabdaree maa inni wanni jedhame maa inni kana jedhame jedhi na himi. Anaaf si waggaa takkaa fi wayii wajjin galleemi fo'e? Waggaa takkaami bar ati waan dhageette na asimii siin jedhaa bara. Na dhageeffadhu gaati waan haasoftan beektame maalan kana jedhee si himuu qabaan? Maal si gaafata yoo beeke? Atan mallee bara akka ofiin ofitti beekuu wayii dubbataa irraa fira mormaallee hin jirtu. Akka maal jechuun? Laali. Inni ani waan as jettu naa galaa hin jiru waan ta'eef ani mormii maalii nan barbaachisu waan jette natti asimii siin jedha jira baran. Dhaga'i fo'e ambaa kanaa leensinee hin beektaa? Macaa fayyaa hin qabu. Anafsillee nama oolmaa hedduullee waliif oolellee. Maa inni wanni jedhame? Kabajaa guddoo lakka obboleessa kiyya tokkotti yookiin ammoo waan obboleessa kiyyatti himachuu sila hin dandeenye hunda sitti himadhaa waa hedduu wajjin yaada wal jijjiiraa turre beektaa? Ayyee. Ati garuu kana hunda akka maatii tokkotti anaaf si maatii jedhaman malee yookiin namoota nama alaa walitti dhufee hin jedhamnu beektaa anaaf si? Silaate ani waan ani jedhe waan ani beeku hin jiru waan kana waan akkana wanni akkana si jedhe moo ati jennee naan jettee natti asin himtu sir. Waan ati jettu ani sirra dhaga'uu gaafataa jiraami. Fo'e waan haasoftan beektameeti? Hin beeku ani waan waa'ee kee wanta naasa hin jiru biyya. Wallahi nama ajaa'iba ergasii illee inni namni hin jiru wallahi dhugsun billaadha. Silaati waan haasa'amee dhageette kanaa hin jettu. Dhaga'i fo'e. Ayyee. Ati. Anatti dhuftee Mustafaati waan akkanaati maal osoo si dubbadhaan?
Macam amal dah Islam macam ni marate. Afaan si dubbadhuun qaba kana bicha na deebisi. Jechi kiyya. Nabir teettee waan barbaadde Mustafa Shamaa Ajaa waan akkanaati waan jette waan sin jedhu qabaan. Oi. Gaafi ansi gaafadhu keessa. Ishi na gaafadhu. Oluma ka'ee ani. Mustafa waan akkamitti akkana jettaa waan wayii mata duree wayii si tuqee akkana jettaa akkana siin jedha. Amma laali maal si fakkaata beektaa? Nama biraa osoo ta'e namni biraa waan kiyyaa haga barbaadee waa seetti ilaalaadhu maaliif ree keessa kiyya namni beeku hin jiru kwaasi dammooti namni ana kiyyafan keessa ol beeku hin jiru fu'e atamma akka jaabaatti keessa kiyya beekte dhiyaatan. Waan inatti nimtu silaaga asitti wannoo jettu waan akkanaati wanta kana si jedhe moo ati hin jenne nan jettee nan gaafattu akka ilmoo namaatti. Amma mucaan silaate hojjinaa softu amanee jira beektam. Yoo barbaadde silkii irratti sinuu danda'a beektaan. Inni dammooti nu waan akkanaatti seenaa wallee maal nama akkanatti akkaan hun jedhee maali naan jedhee natti hime beektaa. Ati garuu anamma namallee walitti oofuuf wanni ta'u ati garuu jazaan kee rabbiin si haa deebisu beekte. Sila wanni jedhame maa inni mucaan fayyaan qabu sila maal ta'e mucaan wanni jedhame waa'ee kee wanni siin jedhame maali? Ani kana wanni an dhaga'uu fedhu waa'ee dhimma nama biraa ebaluu maali kana osoo hin ta'in waan kana waa'ee kiyya jedhamee akkana jedhamee naan hin jettu adi. Atamma amanallee hin jirtu mifu'e waan nama wajjinaa softellee beektame bakka adiis garuu waan kana jedhee miidhamu beektaa isaa dinaa soften garuu miidhamu akka barbaadoo waan jettellee jechuudha maaliif ree? Bara homaa wanni na gaafatte hin jiru akkanatti. Sirriidha maali na gaafatte hin jiru miti bara akka nam tokkootti waan. Na gaafatte hin jiru ani wanni ani beeku takka. Asin gaafadhu kaa. Iddee ani erga ati haasofte beekte namni ati silaatti waliin haasofte beeke ammaal godhaa waan kana sin jedhare. Akkam. Waan kiyya erga namatti haasoftee nama wajjin ka haasoftaa ta'e erga waan sani ka naan amanin. Eenyu waliin haasa'e. Nama wajjin haasofte hin beekta kaati. Hin beeku. Bakka hin beekin dhiisi kashi hin beektu miif dhiisa garuun beekeera. Guranaafuu namichatu. Kijiba kunis. Kun kijiba akkanaa jecha namaaf rabbillee hin jaalatu. Hin dhageetteemi waan akkanaatu jedhame hin jettu. Ajaa'ib. Waan na gaafatu barbaadde nan gaafattu adii aybaata. Afu'e silki maarra juftare. Silki ani hin cufne habiibii kiyya. Dhagaye fu'e. Ati obboleessa kiyya ka fuula rabbiitti beektaa? Jecha takka lama sirra barbaada. Ati obboleessa kiyya ka fuula rabbiitti beektaa fu'e? Dhageeffadhu siif hima. Narraa fiti kaa? Na dhageeffadhu. Narraa fiti dheer. Takka lama sirra barbaada maali jedhi? Eeshi. Ilmoon namaa takka. Eeshi. Kanaami jechama yookaan namni jedhuu miti. Waa'ee namaallee ani yookaan hin dubbadhaaf hin dubbadhullee bareechitee na beekta jechi. Eeshi. Siigalee wanni fedhe ta'ee fi ta'amuu dhabeellee jecha. Eeshi. Anaa miti jecha na duuballee namni kamiyyuu na duuballee hin beeka jedhi kana jechuun waan ofii amanu tokko jecha. Anis beeka bartan turan. Hin beeka ture bara kana. Duraanii miti. Ammallee loliiti man keetu namni waa fitti beeku malee lolaashi. Dhageeffadhu kaasiif himaane muste. Eeshi. Akka nama biraallee ilaalu namni martuuyyuu kana dhibbaan dhibba bareechallee beekaa. Anis kana hin beeka fuudhee akka ati nama kaan hin dhaanaaf kun ilaalle jechuudha. Illee dhageeffadhu waa'ee dhimma na gaafatu hedduu yoo dhugaan waa'ee kiyya ebalu akkana jedhe jettee waan qabatamaa dhageette ebalu natti himi yookaan maali natti himi siin hin jenneen waan siin jedhame waan waa'ee keetii dubbatame natti asimi akka ilmoo namaatitti abba waan kana situ jedhe moo ati hin jenne. Ana mala alfu'e. Ani nama yookaan bareechee waan adda wanni kun maasataa fi wanni kun maasataa miti addaan beeku sii galee wanta kana. Waan jecha kiyya yoo waan jedhame taate jedha ani sodaa namaa takkan qabu yoo rabbi kiyyaan sodaatin sii galee yoo jecha kiyya hin ta'in jecha kiyyaa miti jedha adii jirtu sii galee si kakatuu danda'an habiibii kiyya qulqullummaan adiin bakka lama osoo akkana jirtu maal gootaa dubbii eega dhageettee jette marga irra buuftee si achi oofta waan akkanaa situ jedhe moo ati hin jenne akka ilmoo namaatti na gaafadhu. Wanni ati na gaafatte maal irraa ayyaam? Ishi amma laaliif maal si fakkaata beektaa fu'e waan kiyya isin haasoftanii geessanii jirtaadhaan garuu arraba lammaffaa deebi'eetiin ufin jechuu waan hin barbaanneef ati waan haasofteen beekta waan ta'eef waan jette waan jette akkuma kaani dogongora maaleesh dogongora waan kee haasofne
yookiin nama kaatu waan kaan haasofsiisan aan jedhee jirama sun ati kana hunda nyaachaan jirtu miti rakkoon qabunis fo'ee bakka waan kee walaasoftan ammoo lammafa deebee waan nuuf hin jedhuuf takkan jirtu ammaal godhan lammafa deebee farrabsa. Ila dhageeffadhu waan ufarrabaa miti kuni waan wayii nama maan nagaa fattare ayyaata akkanatti maalin beeytami jedhaara isa kaan illee bara siin jedhee bara anamma siifi isa walitti oofuun barbaadu beeyte nama sannatti niminii siin jedhe yoo barbaachisaa ta'e waan siin jedhame bichaa waa'ee kee haasa'eme bichaa asinii siin jedhe akka ilmoo namaatti illee gaafii gabaabaa anamma namicha walirratti jedhaman irratti galchi irratti galchuumi irratti galchi eesh akkasuma keessa taa'e liis ati radda walmeeti namichisitti ma radda walati maal jettan inni makkanaatiin tuka irratti dawwal tuka irratti tuka irratti dawwal tuka irratti tuka irratti dawwal an keessuma ta'a irratti dawwale irratti dawwalate fu'e akkam irratti dawwale ajaiba nageenya yaa rabbi ajaiba wallahi teessuma ajaiba namni akkanumatti farraadhaan akkuma beeku na wal duuba deebi'ee wal nyaatudha bakka Engkausu. Maal waan balleessa beekaa mire siin jedhe akkan akka kaasu waan balleessa beekaa akkamitti kaasa siin jedhe Maalet. waan balleessa beekaa akkamitti kaasa Maalet. waan balleessa beekaa akkamitti kaasa siin jedhe waan balleessa beekaa maal Kiyya akkamitti kaasa waan balleessa beekaa akkamitti kaasaa siin jedhe fu'e Muzzee. Salaam alaikum. wa alaikum salaam wa rahmatullahi qoy irratti dawwalaa qoy Dhageeffadhu dawwalii irratti dawwalaa qoy dawwal irratti. Haasaa afaan biraan haasa'iin jedhe afaan nagayaatiin namaan haasa'i muzzee. ishi haasaa kun haasaa Akka ilmoo namaatitti dubbattemi. Seeni jedhiin. kun dhagaadhaa dubbadhetti Tuqe. Halo. Halo. tuqe dubbadhu ture tuqe dubbadhetti Maal haasa'iin kaa kun waan shaftan waan bareechanii shaftan sadi qulqullisa kan ishee ammallee afaan qabattee haasaa jirtaa bara dubbadhu waan reef na jette kun fu'e hin gaafatteet Kiyya. Tuqe. Kiyyaan hin dubbatu re. Ufuma addaa ta'eega. Dhageetta. Maan dubbanne ree coobin. tuqe Waliin haasa'inna. tuqe hin dubbattu ati fu'aadsiin fu'een siin dubbataa kun fu'ee wajjin dubbadhati waan reef naan jettee dubbadhu fu'ee wajjin Tuqe. tuqe Tuqe walumaan ufumaliin haasoitan malee kun dhimma waa'ee kiyyaa wal qabatee miti jedhi. Kiyya. fu'e obboleessa koo qaaliidha barate nyaatamteerta Allah ne shakkeera beekta. walla jedhate fu'e maaliif beekta Gide maate maal jette shakke beekta. Gide maate tuqe jette akka wannoo jette firaanki